ሳይድ ፍታት መቼም አይፈታኝም። መቼም ነው የማይፈታኝ። እንዴ እረረድብን እያላችሁ ከኛ ጋር ትኖራላችሁ። መቼም አይፈታኝም። እሱ እንዲፈታኝ የምታረጉትን አክሽን ምናምን እህት ተብዬዋ ደግሞ ምን አገባሽ አንቺ? ምን አገባሽ? በቃ ምንም እኮ አገባሽም። ሱመያን ነው የምትደግፊው። ስለ ሱመያ ደግፊ። አንቺ አዋቂ ከሆንሽ ምታቂ ሰው ከሆንሽ ማለት ነው እኔ መቃረን አልነበረብሽ። እኔ ማረገው ነገር ትክክል ባይሆን ራሱ ጥፋት ባጠፋ ራሱ እኔ መናገር አልነበረብሽ። ሰይድ ፍታት አይፈታኝም። ብርም ደግሞ ይሰጠኛል። አያገባችሁ። ሰይድ እኔ ልጅን አጣርተህ ካምጣ ነው እንጂ ያልኩህ ሌላ ሚስት አግብተህ ሌላ ልጅ ደርበህ ነው አላልኩህ። በጊዜ የምትመጣ ከሆነ በጊዜ ና አቦ። እኔ በየው ባንተ ናፍቆት እንደዚህ ጨቅጫቃውኝ ቁጭ ብያለሁ። የጨጓራ የተቃጠለ እኔ ከጎረቤት ጋርም እየተጣላው ነው። ዋያዩ ምስኪናቶ ረቢ ሲፋላፈ ሶካማል ጎታ ምትስላ ሳይዶንሲ አኩማ ቡና ቹዳ ቡና ቤክቱካ ኢትዮጵያን አከቢያላ እርግቶሊ ገዲ እርገማ ጅራ ሱመያን እዚህ ተፈተይ ጅርቲ ከሱመያ ረሞጭቲ ሰላም ፊ ሳይዶ ግዱ ጅሩስ ካባዬ ጅራ አከነት ፈካቱቲ ካኒ አዩ አከማሊ ሚራ ኬሳ ሴንቴ አርቴ ሚራ አሪቲን ዱበቻ ጅርቲ ቪዲዮ ከና ሁንዲ ኬሰንዩ አርጊተን ጀዴን አብዲ ቀባ አዩን akka duraanii miti fuuluma ishiit irraa beeksisa jechuudha. Aarii qabaachuushi fuuluma ishiit irraa beeksisa. Baay'ee gurraachoftee jirti dhugaa dubbachuudha fi baay'ee nama gaddisiisti. Maaliif isiniin jennaani obboloota koo wanta baay'eetu jira. Keessattummoo jechi namaa nama miidha. Hin beektu miti jechi namaa nama miidha waan ta'eef kanaaf natti fakkaate baay'ee cinqii keessa jirti, dhiphina keessa jirti. Rabbi ishiidhaaf haa laaffisu ayyuu. Saido dafis kadam sadamte jirti. Saido ani kana sierge DNA daima maram marsisi jede male haadha mana sadaffaa fi arfaffaa fuudhi jedhe sinergine garayye manitti yoo dhufte dafiiti kootu ani jaalala keetini nama walii galuu hin dandeenye namaanis wal lolaan jira yoo dhufte dafiiti kootu jettee kaamira aaritiin kanishee saayidoo dhafis dhaamsa dhaamtee jirti jechuudha. Maaliif jennaani kaleessa namichi wayiitis ka viidiyoo wayii hojjate raajuu kan jedhamu kan hojjate hin beektu. Sumayyaa waliin araaramu yoo barbaadde ayyuu hiikuu qabda. Ayyuu hiikiti Sumayyaa waliin walitti araaramii jiraadhu jedheeni tokko isa argitee jirti. Namichichi sun immoo saayidootti baay'ee dhiyaata. Maaliif akkas jedhe kan jedhu tokkos baay'ee miira aarii keessa ishii galchee jira jechuudha dhugaadha. Nama aarsa namni tokko lafumaa ka'ee akkana godhii san godhi jedhee gaafa saayidoo gorsu balleessaa ishii malee in aarsa. Balleessaa ishii malee in aarsti. Senegalee kanaaf jennaani micoontuni miira aarii keessa galtee akka waa of hin goone sodaadhi miskiina. Akka waa of hin goone jaalalli koo wanta baay'ee nama gootinnaan ta'e. Sinzimza jettanii ashooftu malee jaalalli wanta baay'ee nama gooti. Akkasuma immoo buleetti saayidootis gadi baatee dhudhuufaa jirti jechuudha. Osoo beektee sayyuudha waan ta'eef sayyuuni kamirrayyuu hin gortu. Yoo addeessee in araarsiti. Yoo dadhabde immoo itti dhiisee turte jechuudha. Isheen garuu gara Sumayyaa gorteeti kanayyuu arrabsaa jiru. Uummanni kunis takka koomentiidhaaf takka qaaman wanni isaan hin goone jechi isaanii hin jenne hin jiru jechuudha. Kanaaf jennaan ayyuunis nama waan ta'eef haaraa jirti. Nama qarshii jaalatti ayyuun jettanii koomentiidhaanis gara keessaniis dhuftanii na arrabsitan hundi keessaniyyuu eeyyanii ani birriis nan jaaladhaa. Saidos nan jaaladha jettee dhaamsa isin keesserti. Sijjamar namni birrii jibbu jira yaada keessan dhudhuuftu malee. Namumti birrii jibbu jira mee addunyaa kanarra dhugaa dubbanna yoo ta'e. Birriidhaaf miti hundi keenyayyuu kan lafan laf.
birriidhaaf miti kan kaballaa madaamii dhugaa jirru birriidhaaf miti kan ulee madaamii dhugaa jirru osoo birrii hin jaalanne ta'e biyya keenyarraa maal godhii baana hundi keenyayyuu birrii hin jaalanne sababbiin isaa immoo wanti nuti ayyuu arrabsinuuf maaliif seetan wanta keenya hin ta'iniif birrittiin osoo keenya taate in arrabsinuu ture sinigalee kuni miira inaaffaa miira qinaatiisa jedhasan malee hundi keenyayyuu birrii jaalanna kanaaf kan rukutamnes waa meeqa taanes jechuudha sinigalee ayyuunis birriis nan jaaladhaa Saidoos immoo sirriitti hin jaaladhaa anaa fi lamaan isaaniitu impoortaantii yookiin immoo wanta ana barbaachisanidha kanaaf jennaanii warri xur jettanii olii gadi fiigdanii ayyuun akkanaa ayyuun akkasii jettanii naarrabsitanii of qusadhaadha ta'uu baannanii kaballaadhaan walitti gadi yaanaa siniin jetteerti dhageessanii yoo gurra qabaatan jechuudha dhageessan mitiire kanaaf jennaan warri immoo Saidoorraa jaalallina qabee maaloo jettanii akka gudiin taane ayyuun sinin dhiistu ayyuun kaballaadhaan iyyuu sinin dhiistu jechuudha isheen boollattiin gadi simmakaa sinin jechaa jirti kanaaf jennaanii ilaallachaa utaalaa warri utaalaa jirtan kuni ilaallachaa utaalaa akka boollatti nammitanii hin caccabne ayyuun boolla tokkotti sin naqxeeti asaanuu sadaffaa fi arfaffaa boolla tokkotti sin naqxee sin gubuuyyuu dandeessi siniin galee isa duraan hangalchuu jetti osuma niitii 20 fuudhee duraa nan galchu garuu immoo isa na booda jiru sirriitti na galcha sirriitti na ilaallata waan ta'eef of eeggannoo godhaadha siniin jettee jirti waan ta'eef kun dhaamsa kooti wanta ayyuun jette siniif dabarsee akka irraa of eegdanii fi kanaaf jennaan hordoftoota koo siraa chaanaala koo jalaa warra ija hin qabne kan sabiskiraayibii na godhee maaliif jennaanii akka simbiraan iyyuu hin ga'u natti fakkaata viidiyoon kiyya simbira iyyuu hin ga'u maaliif ijji keessan hin argu waan ta'eef osoo ijji keessan argeemmaa dhuftanii viyuu tolnaa kaastuu laayikiis naa gootu sabiskiraayibii irreetti naa dabaltuu ture kanaaf jennaan homaa gochuu hin danda'u turtii gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti yoo tarii argitan ta'ee kana sheerii gochuu hin dagatinaadha yoo arguu hin baanne immoo isinitti murteeffamu kanaafi ayyuu long life umrii nuuf dheeradhu